Kan jirtu nageenya badhaadhaa guyyaa har'aa waa'ee ogummaa hooggansaa yookiin immoo liidarshiip iskiil wanta jedhu san irraa isiniif dubbachuu barbaadeen dhufe sirnaan na caqasaa jechaatii hooggansi maali isa jedhu irratti yeroo kaanu hooggansa jechuun akkuma waliigalaatti mala malee humna akka hin taane lammaffaa immoo ogummaan ilaalcha malee hanga yookiin immoo ulfaatina guddina akka hin taane hooggansi waa'ee aangotii osoo hin ta'in waa'ee itti gaafatamummaa ta'uusaa kan nuu ibsuudha. Isaan kanaaf immoo fakkeenya jenneetoo kan fudhannu akkuma waliigalaatitti tarii wanti guddaan tokko wanta xiqqaadhaan yookiin immoo xiqqaa yeroo jennu bocaan ta'uu danda'a kan ittiin hoogganamu ta'uusaa nu argisiisa. Walumaa galatti fakkeenyaaf hiikaa hooggansaa irratti ilaalchi dogongoraa warri ta'an muraasni hin jiru. Isaan kana isiniif ibsuuf yaala. Isaan keessaayis hooggansi dhalootan malee barumsaan hin dhufu wanta jedhu tu jira ture. Egaa barumsaan hin dhufaa hooggansi dhalootan illee jiraachuu ni mala, garuu barumsaan sirriitti itti cimsatanii to'ii deemuun hin danda'ama. Inni lammaffaa immoo namni dhaabbata tokko keessa ture hooggansa ta'uu ni danda'a wanta jedhu kunis dogongora jechuudha. Maaliif namni tokko ijuma waajjira tokko keessa yeroo dheeraa tureef hooggansa ta'uu danda'a jechuu miti. Tarii turuun isaa muuxannoo baay'ee qabaachuu danda'a. Muuxannoo namni qabu hundumtuuyyuu hooggansa gahaa geggeessuu danda'a jechuun immoo dogongora ta'uu isaati. Inni lammaffaa immoo namni umuriidhaan bubbule hooggansa ta'uu danda'a. Inni jedhus dogongora. Namni tokko baratee to'ii yuunivarsiitiidhaa bahee hooggansa ta'uu ni danda'a. Akkasumas immoo osoo yuunivarsiitiin galiin iyyuu sirriitti wantoota xiinxaluu nama danda'u yoo ta'e hooggansa ta'uu ni danda'a jechuudha. Egaa walumaa galatti hiikan hooggansaa immoo dhiibbaa gaarii uumuu nama danda'u hooggansa jechuun inni biraa immoo kaayyoo irratti xiyyeeffachuudha. Kaayyoon koo maali? Mul'anni koo maali? Isa jedhu kana sirriitti xiyyeeffannootti kennanii to'ii hojjechuudha. Inni itti aanu immoo inni sadaffaan kaka'umsa uumuudha. Namarratti kaka'umsa uumuudha. Dhiibbaa gaarii uumuu isa jedhu sanii. Inni afuraffaan immoo waliigalteedha. Waliigalteen kun namoonni waan tokko kaayyoo tokkoof gara fuulduraatti deemuu barbaadan jalqaba waliigaltee yookiin immoo konsensas isa jedhamu sanirra ga'uutu isaanirra jiraata. Inni kunis baay'ee murteessaadha jechuudha hiika hooggansaa keessatti jechuudha. Inni shanaffaan immoo namoota gargaaruu danda'uudha. Helping isa jedhu sanii namoonni kun akka kaayyoo qaban yookiin immoo mul'ata fuuldura isaanii jiru san bira ga'uudhaaf akka isaan dandeessisu gargaaruu, leenjisuu waan akka adda addaa kanarratti baay'ee fakkeenya ta'anii fuulduratti bahuu baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni biraa immoo fakkeenyummaa ta'uu jechuun egaa wanti godhamuu qabu sun jalqaba irratti itti amantaa. Isa saniif immoo namoota kana sirriitti leenjiftaa. Fakkeenya namootaa taatee to'ii fuuldura buutee to'ii akka isaan si hordofan gootee to'ii fuulduratti bahuu danda'utu sirra jiraata. Inni biraa immoo dubbachuu danda'u murteessaadha. Dubbachuu danda'u qofti gahaa miti, dhaggeeffataa ta'uu murteessaadha. Wanta tokko namni tokko yeroo haasa'u yoo dhaggeeffatte malee lafumaa kaatee to'ii boccee to'ii karoora baastee fuulduratti itti deemuu waan hin dandeenyeef dhaggeeffataa ta'uu murteessaadha hooggansa tokko irratti. Inni suma san immoo amma egaa dhaggeeffachuu qoftis immoo murteessaa miti, hojiirra oolchuu yookiin immoo hojiitti hiikuu inni jedhamu kun baay'ee murteessaadha. Amma isa kanarratti fakkeenya tokkoon isiniif kaasaa sirriitti sirnaan caqasaa. Kanaafuyyuu simbirroo namaa fi kanniisatu ture. Amma guyyaa tokko simbirroon kanniisa bira deemtee kanniisan ati damma mi'aa kana hojjetta, garuu yeroo isa hojjettu baay'ee ifaajjee baay'ee dhamaate to'ii hojjetta.
namni immoo garuu calliseetuma dhufeetoo isi jalaa murata. Isa kana akkamitti aaruu diddaa maaliif hin aarree jetteetoo gaafatte. Amma kanniisni immoo yeroo deebii deebistuuf kuni homaa rakkoo hin qabu. Namni damma koo na jalaa murachuu danda'a, itti fayyadamuu danda'a. Garuu aartiin ani ittiin damma hojjedhu san eenyumtuyyuu na jalaa fudhachuu hin danda'u waan ta'eef waanuma na aarsuyyuu hin qabu. Kanaafuyyuu anis hojii koo ittuman fufaa, namnis immoo yoo fudhate amma kana waan natti dhaga'amu hin qabu kan jedhudha. Maaliif namni tokko dandeettii qabu namni biraa hamma irraan fudhannetti ofitti amanamummaa qabaatee ofitti amanamummaadhaan wanta dalagu san dalaguutu isarra jira jechuudha. Inni fakkeenyi lammaffaa immoo simbirroo paarotii jedhamtuu fi simbirroo eegils jedhamu allaattii eegils jedhamu tu jira. Paarotiin kun yeroo mara hojjechuurra dubbachuu yookiin immoo wanta namni dubbatu dhaggeeffachuu baay'isti. Eegilsiin immoo simbirroon eegils jedhamtu kun immoo samii irratti ol baatee tooyi hundumaa ol baatee tooyi balali'uu dandeessi. Kanaafuyyuu jireenya keenya keessatti paarotii ta'uun nurra hin jiru, akka eegilsi ol baane tooyi mul'achuutu nurra jira jechuudha. Isuma kanaan immoo wal qabatee tooyi waa'ee hooggansaati irratti wal qabatee tooyi Neelsen Maandeelaan maal jedhee jaalalli uumamaan laphee namaa keessa ni jiraata jedha. Garuu jibbi barumsaan malee uumamaan hin argamu jedha. Inni kunillee sirrii ta'uusaa itti amanamaadha jechuudha. Yeroo hunda ofitti amanuun barbaachisaadha. Kun immoo fakkeenya maaliitiin bakka bu'eetoo jira. Simbirrootu damee mukaatirra teessee turte. Simbirri kuni dameen mukaa kuni yoo ittiin caba ta'e damee mukaa kanatti amantee osoo hin ta'in qoochoo ofiititti amantee tooyi damee mukaa sanirra taa'uu ishiit agarsiisa. Inni kunis fakkeenyummaa hooggansaa ta'uusaati argisiisa. Inni biraayyuu immoo jireenya keenya keessatti wantoonni nu mudatan jiraatanillee yeroo tokko tokko jireenyi ismuuzlii yookiin immoo haala mijataa ta'een itti fufuu danda'a ta'a. Garuu yeroo tokko tokko akka tasaa jireenyi itti fufu suni rakkoo nu mudachuu danda'a. Rakkoo nu mudatu kanaaf immoo akka hooggansaatitti fala barbaaduun akka carraatitti itti fayyadamuun baay'ee murteessaa waan ta'eef isa kana akka hooggansaatitti akka opportunity nuuf ta'u sirriitti xiinxallee beekutu nurra jira jedha. Kanaaf har'aaf asumarratti hin xumura. Isa ittaanuun amma walitti deebinutti nagaatti tura. Horaa bulaa deebanaa isiniin jechuun barbaada.